jiraate beer. Misooma Diaspora bareedaa. qayyamuu barbaadu hangaruu egaa Arsenal na dubbise beer biyya faranjii mataan isiitu stressii jedhan maal fidda? Wushoo. Waan sanuu yeroo fa'aa eeggatta malee akka har'a hin jiru jennaan hin jiru doktora qalbii waan Bara akkasii. guutuu diasporaan guutuun isii salaata jirti akka feenetti irra deemna Omara kon qabu gaandara deemte kaappishiiroo dhugaa jirti as jala jirti. Har'a waan sun hin jiru jennaan waa balantaayii kan bittee kadhattaa bara. Rakkoon isaanii waraabanii itti ergan bar sagalee aanama silaa gaafe gaafa onnoo sanuu bara akkasitti irra deemaa oole warra Ameerikaa gaafa tiktookiin cufate san taan wanna irratti na dhageeffatan jaako irratti Jaakotti baranii dhageeffatayyaa. jaakotti bananii dhageeffatan gisee adamni laaf godha. Wallaahi istirasiin kun rakkoo nama baay'ee baaratti fa'aa darbaa jiraami kunoo. Wallahi maali beeytaa doktor amma waggaa keessa ji'a takka iriftii qabda. Ganama ol kaateen deemta achi galtu mana teetta galgala ol kaatee ganama ol kaatee deemta bakka ashaangulliitii jechuu jiruu takkan qabu. An kophee tokkocha bitee waggaa 9 jira akka waan har'a bitee jira bakka guyyaa muraasa qofa itti fayyadama guyyaa kan dalaga. Ganama ol kaatee akkumaan nama maraataa namni du'eetiin waa biyya keessa ergan tokko akkasumas deemta bakka hidhii buusatiin ganama rabbii mara. Achi dalaydee galta hojiin deemta bakka kana jireenya jechuudha. Kanaaf istireesii qaba namni akka jiru ni kijiba malee wallaahi istireesii ajaa'iba qaba nam. Nama Itoophiyaa san nama jirina nama Itoophiyaa waan qabne san isatu sammuu isaa firiidha doktor. Eeti walla rabbi alaafis walla. Garuu qabaniitiin hiyyummaan rakkaturra qabaataniituma istireesiin rakkatu wayya. Najjina min al-faqri jedhan malee nabiin kennayyuu najjina min al-istirees hin jenne. Sun akkasuma garuu waan istirees jiruu miti wallahi jiru biyya waan kullee jiruu miti dhiisi. No maali beeytaa nama kennatu karoora fayyadamuun hin beeyne malee amma namni kenna maali? Dalagee haftaa hima ta'uu barbaada. Alaikum salaam Abu Muraad baga geessan habibi. Warqidaan midhamma biyya faranjii reedin biyya faranjii jira haa jennu. Baatii 9 dalagee baatii takkitti ramadaana san yoo yookiin Dubaay deemee ofirraa bashannan yookiin Suudii deemee umraa yookiin biyya gale min shiggiraallo. Akkatti yaaduu danda'uudha qaba namni kenna istireesii nuuf miidhuudha. Ani wallaahi osoo rabbiin biyya faranjii kana fide every ramadaan achi keessatti achittuun qabuyyuu jalqabaa ga xumura yookiin Suudii deema yookiin biyyatti sooma. Duniyaan baatii san keessa dalagadheetiin haftaa bira gootu tuzuufii jettee samii haasee iddoo jettee murteessite. Yoo kampaanii seeyyamu dideewu. Kampaanii biraa appilaayi gootanii min shiggiraallo andi kampaanii noonde yaallo. Laasa akkasitti sunillee ta'uudha ila doktora fakkee sarraatanyaa kana wal qayyarsiisanii yeroo sanitti si ta'uu dhabuu danda'a. Akkas hin dandeettu dhugaa dubbatuudhaaf. Dalagaa ammoo qayyaruun ammoo akkasumatti miidhaa qaba siif galee. Okay, akkasii. Dalagaa qayyaruun miidhaa qaba. Amma dalagaa takka yoo dalaydeetiin jette qawamiidha fakkeenyaaf keessa turtee yoo jette. Sistamaan isin hidhatte jechuu kan faranjii woxamarii keessa isin galchite. Sistama jechuun nuuf osoo hin ta'in biyyumattuyyuu wannaa qaba istireesiidha jechuun akkuma biyyattuu jechuun warrumaa zeegaa isaaniituyyuu bataamitti istireesii qaban jechuun. Bakka nu jiruu miti jetti bakka ashaangulliiti manu dalaynee mannaa jetti malee bakka jireenyaa miti jetti jarruuyyuu wallaahi. Abu Muraad salaatanii? Salaatanii? Biyya galee bira. Wallaahi. Wallaahi. Mana durii rakkatti biyya galteetiin maatii wajjin soomti maashaallah maashaallah. Adaamaa jirtanii ree? Hayyee. Adaamaa jira. Yoom galtan? Gaaf 27 jimaata ganama gale. Ishii? Maashaallah. Aboo Dubaayiin kun bar Dubaayii kana bar tolchitanii. Kafere haadha fidataa, kafere jaartii fidataa, kafere abbaa fidataa, kafere galee deebi'a. Kun wal fuudha maashaallah. Dubaay ta'u Oromoo urgeessitanii bar bilisoomsitanii Dubaayiin. Bilisoomsinee jirra inshaallah rabbi. Ready? Wal beeknaa waan ta'eef. Mana Ameerikaa achitti bitachuu Ameerikaa deemne leeristeetii jedhan kana meeqa gurguran.
Cuggaadha kana foon bitachuu barbaada. Reedii kana gaafa inni Suudaanii deemu anatu geesse antee laale xiqqaa wayiitti boo'is imimmaan ija kana ciccire. Waan nama guddaa wayyisaa bareeda dargaggeessa. Ayi yaadatta reedii gaafsan. Wallahi ani yaadadha ni maaliif beeka warra kennaa dagadheen. Addis Ababa Abdullaaduu si barbaada yaa moo obboleessa kiyya tokko si barbaada jedhee Abu Muraad Abdallaa beeyta maqaan isaa kabiyyaa eenyu bada maqaan isaa. Harusi